Sallallahu alaihi wasallam. Darsii Asmaa'ullah al-Husnaati. Maqaa Rabbii keenyaati. Hiikkaa beekuu nama feessa. Dila Quraana keessa qaraanu kana aayaanni dhuga waa xiqqochi dabarre maquma Rabbiitu dhufa. Ogu takka Ghafuurur Rahiim, ogu takka Shakuur, ogu takka Razzaaq, ogu takka maqoota kanaa jira. Maqoonni kuni manguddoota biratti dur ulfina qaba, kabajaa qaba. Namni hedduun haffazulleef naanneessa. Namni gariin isaa gartee waraqaa irratti kataban kana faa bitanii manatti fannisan. Magaalaa taatu hakkatabee namatti gurgurata namni gariin. Nabiin alayhi salaatu wassalaam Rabbiin maqaa 99 qaba, namni maqaa san haffaze jannata seenaa jedhe. Qoma galfatullee waan tokko, ma'naa isaa beekanii itti dalagullee waan tokko, hifzuma kanarraa lakkaawama. Ittiin kadhatulleen akkuma san. Maqoota sanirraa hanga tokko haa jiruu teenya keessatti ajaa'iba. Dheengadda halee Aljabbaar ka julaal kanama qalbiin cabte qalbii isaa qoyu, kanama hamileen cabte hamilee isaa wayyeessu, kanama gara goru dhabe akkatti godhu, kanama akka dhabe akkatti godhu, kanama gama dhabe gamatti godhu. Yaa jaabir alquluub almunkasira, yaa ka qalbii cabte wal'aan maqaa ji'u san laal. Har'a immoo Alhaadii maqaa ji'u laal. Alhaadii ka ji'u ka qajeelchu jechuudha. Beeke, haadiin kun qajeelloo haqatti nama qajeelchuu, qajeelloo diinitti nama qajeelchuu, qajeelloo kararra nama kaa'u, qajeelloo jiruu keessatti ati dhamaate hulaa si garsiisuu, hulaa sirraa cufamte sii banuu. Kun hundinuu qajeelloo kana lakkaawama. Keessa gasseennee laalla. Isin amma namni fuula kiyya dura jirtan kun nama kumaan lakkaawamtan. Nama hedduutu darsii tana hordofa. Isin mal isin irratti dabalamee jechuudha. Isintu ijaan hin agarre malee nama hedduu irraa bu'aa buufata yeroo ammaan isin wajji haasa'u kanatti. Ani waan kana dubbisee natti tolee, qalbiin tiyyallee jaalattee namaa qooduu barbaade. Namni narra jabaadha yoo maqaa kana irra kabajee ittillee fayyadatu akka jiru waan hin beeku. Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ballighuu annii walaw aaya, farubba muballighin aw'aa min saami'in." Aayata tokkolleetu waan narraa dhageessan uf biratti hin hambisinaa, share godhaa jedhe. Share godhaa amma jantanaa beeku. Share godhi, share naa godhi tajan sun silaa wanni share godhan bar asitti haftee. Aayata tokkolleetu waan narraa dhageessan kana dabarsaa jedhe. Maaliif? Farubba muballighin, hedduudha namni dhaamsi isa gahe namticha dhaamsa fideerra katti hojjetu jechuudha. Kana jedhanii beeku. Namtichi dhaamsa fiderra ka dhaamsi itti dhufe sun irra itti dalaguutu malaa jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tanaaf ilmiin Islaamaa namoota muraasa biratti hidhamtee nama muraasa biratti hafuu hin qabdu. Raabsamuu qabdi. Deemuu qabdi. Jireenyi ilmiidhaa, ruuhin isiidhaa raabsuu. Ciifnan duute ilmiin. Waan raabsuun kun jiruun ilmiin umrii dheeratti barakaa qabdi. Nama bira geesselleef barakaadha. Namticha biraa baateefis barakaadha. Ilmiin si biratti hidhamnaan atillee fashalte. Atillee barakaa dhabde jechuudha. Ilmi jechuun waan namni muraasni itti hojjetu, waan uummata bal'aa dhufe. Yoo wal gargaarree ittiin hojjenne namni dhuunfaan qofti wanni inni fidu hin jiru. Masii galee maqaa Rabbii Haadii kana laal. Qajeelchaa jennaan. Mee akkamiin nama qajeelchaa? Maalitti nama qajeelchaa? Hogguma gasseenne laal. Hal akalakta al-xiyara, dhama'iinsi maraammartoon yaadaa takkaa qalbii teesse nyaattee? Gizee garii maraammartoo si bu'aa beek, gara deemtu wallaaltee halkanii guyyaa wallaalee ijaa namni gizee garii beek, halkanii guyyaan beeku, waan keessa jiru hin beeku, nyaanni natti hin tolu, dhugaatiin natti hin tolu. Amma galee takkaa maraammartoon akkanaa si mudattee? هل تشعر أن عقلك أعجز من أن يحدد لك الصواب من الخطأ؟ Miira kee keessatti laaltee hubattee aqliin tantee dadhabduu akka taate, karaa sirrii ta'ee fi karaa sirrii hin ta'in adda sii baasu aqliin tee dadhabduu akka taate laaltee? Kana karaa ni qabadhu siin jechuu, kuni bareedaa jettee adda baasuu aqliin akka hin dandeenye. Dubbii kana qaceellotti hubattee jirta moo kam? Hal curidat calayka waziifataan, hujiin lama takkaa sirra dhuftee, laa tadrii ayyuhumaa ansabu laka, hujii lamaan tanarraa tamtu na fakkaata, tamin filadha jettee takkaa dhamaatee ni jirta? Hujii lamaa bakka takkaa, bakka lamaa, bakka yeroo takka si yaaman. Hujii tanarraa dhiiroo tamturra naa caala, tamturra naa gaari, tamin filadha jettee takkaa jidduu lafatti rakkaattee ni jirtaa dhamaatee? Hal tazaahamat fi aqlika, takkaa qalbii teetirratti, aqlii teetirratti wal rakkisee ni jira? Mumayyizaatu fatateyn, dubra lama keessaa takka tamin filadhaan dargaggeessa baan amma kun beeku isinillee bira kuttan amma moo gaafa san isin mudatuun ni mala. Gaafa san dubri lama si dhufee, dhiiroo tamii abbaa kiyyaatiin keessaa filadhaa masii galee hundi wayyaa si ta'e, tamin filadhaan hirriiba si yaachisee takka beekaa rabbi nama filu malee hin taatu beeka. Kamiin filadhaan? Laa tadrii ayyuhumaa ansabu laka, laa tadrii ayyuhumaa tatazawwaj, dura lamaan kanarraa kamiin fuudha jettee takka sirratti wal qabdee dubbiin tamiin filadhaa? Hal ta'ibta min darbi dayaa, karaa ergaramaa bu'ii cehii, karaa ergaramaa takkaa mudatte, karaa imalti ati deemtu tun imala araraafamaa jechuun imala ergaramaa lifaatii malee bu'aan isiidhaa sitti mul'atu, ergaramte karaa kana keessatti. وتريد أن يمن الله عليك، خهويت أكرب بن سكجلت، بأن يدلك إلى طريق النور والهداية، يا ربي خرا قجلرنا هاي، خرا سودان تخيس جرترنا هاي جتة وانا كانت تركت نقبدا جروتي خيسن ganallee wanni akkanaa nan mudate jettee wanni yaaddu ni jira? Izan gaayoo wanni akkanaa si mudatee jiraate, muhayya'un, ati muhayya'un qophaawaadha, libidaayati cahdin jadiidin maca ismillaahi ilhaadii, maqaa Rabbii haadii kajuu kana, maqaa kana wajjiin waliigaltee haarawa farramuu si feessan mallatteessuu. Yoo rakkoon akkanaa si mudattee jiraate, amrii takkarra, amrii lamarraa ta walii filattu wallaalte, hujii lama si mudattee ta filattu walii wallaalte, karaa kamtu sirrii, kamtu haqa jettee karaa deemtu wallaalte, amriin sirra wal qabde, yoo yaadni akkanaa maraammartoo akkanaa keessa jiraate, dawaan kee, furmaanni irbuu haarawa, waliigaltee haarawa, koottu maqaa Rabbii kana alhaadii kajuu gamana koottu, maqaa kana barii, waliigalte ahdii haarawa, irbuu haarawa maqaa kana jala seeni, hogga san furmaata argatta. Kanama rakkate kararra kaabu, kanama amrii irratti wal fakkaattee filu, kanama kararraa qaari karaa deebisu, kanama dhama'e aqliitti godhu Allah, maqaan isaa alhaadii jedha. Gamana koottu, caayaa kana jala hulaan asiini, hulaan bahimaa tana, karaan furmaataa kana, gamana koottu. أنت تحتاج أن تتعرف إلى هذا الاسم العظيم. أتي أما ونسي فيسسو مقا خنا وجه والبري، مقا ربي الهادي خجو خنا بري، أن تسترشد الهادي سبحانه، ربي قجيلچا تيتنر قجيلو بربادو قبد، ليوقف في نفسك جيوش الحيرة، duula dhama'iinsaa, duula maraammartoo ha qalbii keetitti duule kana keessaa akka si baasu kotu maqaa Rabbii alhaadii kajuu, ويهديك إلى الصراط المستقيم، akka karaa sirriirra si kaa'u. Nuti amma rakkoo amantii hin qabnu beektaa? Lammiin xiyyeeffumaaf afaan wal qotti malee rakkoo amantii hin qabdu jechuun rakkoo amantii keessa dhamaate, garamin goraa, olin gora moo gadin gora waan jette hin qabdu. Allah tokko jette amma. Kanuma kanaaf Nabi Muhammad ergamaa Rabbii ta'utti amante. Masii galee du'eetiin ka'ee fuula Rabbii dhaabbadhaa, arkaanni Islaamaa shan, arkaanni imaanaa jaha. Masii galee du'eetiin fuula Rabbii kiyyaa dhaabbadhatti amanee haga danda'e kufee ka'ee waan kana godha. Nama rakkoo amantii qabuutu Rabbii kee duniyaa tana gubbaa. Maaliin filadhaa ka walii wallaan ka karaa kanaan argatiin, hogga fedhe kana lafaa buusee kana darba, hogga kana fedhe kana buusee kana darba, yoo kanarraa milkaa'uu baate, yoo mataskaana kanarraa milkaa'uu baate, taabota ganda kana jirurra taabota birootti jirjiira. Dullattiin takka masgiida keenya Baabur Rahmaa bira jirti. Dachii irraa binne. Yaa Rabbi, masgiida kana narraa kaasi jetteet Gabreeliin deemte. Gabreeliin kun eessa beektaa? Masgiid Bilaal gubbaa ol ka jiruutu Gabreel jedhanii. Namni Dirredhawaa beeku ni jiraas. Achi kana deemte. Yaa Gabreel, mana kana narraa kaasi. Manni masgiidni kana kun karaa makiinati, manni siyaasi masgiidatti as deebi. Booda ufala goonee irraa binneetuma, maqaa namaatiin binnee, oduu masgiida jennee nu gurgurtu bee, maqaa namaatiin binnee masgiidaaf namtichi jijjiire. Waqfii masgiidaati amma. Didee masgiidni keenya duraan qorqoorroon diigamte, fooqiin ijaaramte, wanni diigamu dhabame. Gabree kanatti aartee ziyaaraa maaramiin deebifte. Maal abbaa keetiin naa boodaati kana kaasuu dadhabde jettee maaramiin deebifte. Shuuf, amma dhama'iinsa guddaa bee, amma ganduma keenya bee. Amma walleegaa maaram sanis irraa jijjiirtus hin beeyne. Shuuf, nuti dhama'iinsa amantii hin qabnu, yoo beekaa dachii ofiin gara garrachiisan malee dhama'iinsa amantii hin qabnu. Allah tokko jette amani. Namoota rabbumaa wallaalee karaa dhama'ee gara goru wallaalee immoo hogga ciise halkan akka karaa sirrii ta'e, karaa amma isarra wal fakkaate kanarraa karaa sirrii akka qabatu ka barbaadu kasan kadhatuutu tuulaadha. Maraammartoo tana keessa ka jiru Rabbiitu si qajeelcha, ilaa siraatin mustaqiim, koottu gama Rabbii. الهداية أصلها اللغوي يدل على الميل. هداية jechuun akka lugaa Arabatti waan tokkorraa tokkotti maquudha. وكأن الهداية ميل من الخطأ إلى الصواب، dogoggora irraa gama haqaa dhufuun، وعن الدلالة إلى الرشد، jallina irraa gama qaceelloo dhufuun، وعن التيه. تيه jechuun dhama'iinsa raarii keessatti namni dhama'e gara deemu wallaalee. Qoomi Muusaa gaafa gama biyya Israa'el deemtu jidduu lafa dhamaate تيه jedhaniin. يتيهون في الأرض، nama ganama bahee garas deemu beene, galgala odonaan ba'u bakka irraa bahee deemu jedhanii nuu himan gaafa ijoollee irraa haase. Nama akkana dhama'ee jira duniyaa tana keessa gara goru wallaale. Masii galee jallina sanirraa gara dhugaadhaa dhufuunis qaceelloo jaama. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala يهديك, si qajeelche. فيحرف مسارك, karaa kee si qajeelche, jallinarraa gama qaceelloo jechuudha. Kararra si kaaya. Karaa booddii isaa jalloorraa si maysee karaa sirrirra si kaaya Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. وعن الغواية إلى الطريق الأقوم, karaa jallinarraa gara karaa sirrii ta'ee. وكما أنه يهديك, akkuma si qajeelchu, فكذلك يهدي إليك, gama keetis qajeelcha waan bu'aa sii qabu. Ati immoo kararra si qajeelcha, waan faayidaa qabu immoo sitti qajeelcha. Maagada si deebisee si qajeelcha, ati hin beektu, waan bu'aa sii qabu sitti qajeelcha. Rahman isaa bal'aa, gabricha isaa da'iifa kana akka inni jiru sanarratti jiraatu godhu. Oduu gabaabduu takkaan jira, asar jedhaniini, darajaa hadiisallee hin geessu, ammoo ni bareedde. إن الذي بيني, wanni jidduu tiyyaa fi jidduu ilmaan Aadam gabroota kiyya jiru kun wama nama ajaa'ibsiisuu jecha Rabbiin jaame. Wanni naa fi ilmaan Aadam kana jidduu jiru waanuma ajaa'ibaati. Ani isaanin uumaa, isaan ammoo ka biroo gabbaranii. Ka uume ana, ka isaanuu tolche ana, isaan ka biroo gabbaran. Dubbiin tokkotti faallaa laala. Ka rizqii isaanii kennu ana, ka isaan galatoonfatan ammoo ka birooti. Abbaan qabee waan ati qabdu kana, ni'imaa godhii ati qabdu, fayyaa fi jiruu ta'e kanarraa kaasee, abbaan eenyu? Kasii kenne eenyu? Allah. Ammoo namni galatoonfamu ka birooti jedhu. Masii galee خيري إليهم نازل, khayriin tiyya, godhiin kiyya, rahmanni kiyya gama isaanii gabbu'a jedhu. Isaan biraa immoo sharriitu natti ol bayaa jedhu. Masii galee ani isaanii araaramee isaan gargaaree gama isaanii jaalatama. Isaan ammoo dogoggora dalaganii na biratti akka jibbaman dalaganii jedhe. Ajaa'iba, ajaa'iba, ajaa'iba kanaati jedhu. Masii galee akkana nama qajeelche. Waan faayidaa sii qabullee sitti qajeelche. Waan bu'aa sii qabu itti si qajeelche. Kararra si kaa'e. Tokko tokkoon keessan gaafa dura manaa baatan maaltu isin baase yoo jedhan, amma mudannoo himuu ni beeytanii, eenyu isin baase, maal laallattanii baatan, maaliif baatan, maal abbaa keessanii barbaada baatan yoo jedhan maal jettan? Akkanuma dhadhawame dhadhaweetuma ka manaa kaasee jira nama kana keessattu. Hatta ganda isaaniillee nam tokko ka deemee jiru. Dhadhaweetuma kaasee yoo fedhe. Masii galee karuma wama isaa qaddare sanirra oofee, hamtuu Rabbiin keenya waa hamtuu namatti hin dalagu, bakka kanaan isa ga'e. فيوصل الأشياء التي بها قوام حياتك إليك. Rabbiin gama keetitti fida. Waan jiruun tantee ittiin dhaabbattu, waan jiruu tantee tolchu gama kee fida. Hin beektu ati. Ati hin beektu. Akka nama ofii argate, akka nama muuxannoo ofiitiin argate, akka nama beekumsaan argate, akkas si fakkaata. Rabbiin sitti qajeelcha, ati hin beektu, sitti qajeelcha. Yuusilu lma'a ila al-ardi allati taqtunuha, dachii ati biyya ati qubattu rooba. Roobni rizqii moo rizqii? Rizqii roobee biyya tana dachiin magartee quufee namni gabbayee roobee waliin jibbiin jedha. Warra ooyiruu fa'aa akkas yaa warra jimaa kana. Gizee bonaa kana namni wal eeggataa wal jalaa badaa ooyiruutti illee nama dheebu. Hin beektu jamaal ati laga keessan san. Gaan kun laga galiitiitii dhufe. Namni gizee bonaa ooyiruu keessa na naanna'u. Le'annoo jimaan bakka biroo hin jiru bakka mayiraa tana deddeema namni yoo ooyiruu keessa arge Aboo mee waa nuu kutii jedha namni akka itti diduu hin qabdu ooyiruurraa fagaata. Hogga roobni gaw godhee lafa gad bu'e ee roobee waliin jibbiin jedhu boororra dhaabbatee le'annahu jimaan badee roobnan itti roobnan hundi isaa amma boo firaa walirraa nyaata firaa walirraa qamaa jedhanii nu nama sii galee roobee waliin jibbiin siin jaame dachii ati jirtu roobee citaan mayree horiin aananiin deebi'ee namni facaafatee asheeta nyaatee eenyu rizqii tana sitti fide bakkuma ati jirtutti odoo ati hin baqatiin odoo ati hin godaaniin Umrii teenya akkasin nuu roobaa ture. Guyya zamana tokkicha roobnee caameen dachii Rabbii lollee balaa buufnee dachii Rabbii waliin balleessine. ويوصل الغذاء إلى المكان الذي تعيش فيه نياتا dhugaatii biyya ati qubattu fida Rabbiin magaalaa biyya ati qubattu wanni fedhu karaa gurguraatiin dhufee magaalaan quufa waan xiqqoo qabduun bitatta. ويوصل الهواء إلى رئتيك Qilleensa bareedaa somba kan kee akka fudhatu godha Rabbiin. Mee jarrabi ati. Nama sombi kun rakkoo uummatee qilleensuma bareedaa kana dabarsuu dide. Tuulaatu jira kan mana haakimaa jiru amma. Asii galee. Qilleensa bareedaa kana akka sombi kee fudhatu godhi. Wahuwa yahdii jamiica khalqihi uumaa waan uume hunda ni qajeelcha. Hidayaatin muta'addida qajeelloo adda addaa bihasabihim akkuma isaan fakkaattutti wa bihasabi ahwaalihim qajeelloon tuni qajeelchinsi Rabbiin nama qajeelchu kun bifa takka qofaami bifa adda addaa qabdi. Mee dhaggeeffadhu fal a'ma nama ija hin qabne hidaayatuhu qajeelloon Rabbi isa qajeelchu an yasiira ala xariiqi karaa irra deemu kanarraa akka hin jallanne aqlii kenneefii Rabbiin akka namtichi kun uf eeggannaan karaa kanarra deemu Rabbiin isa godha. Namticha kana Rabbiin karaa qajeelche jechuudha. Akka nama ija qabutti bobba'ee galee amma keessan leenjisanii ulee kennanii fi saree kennanii fi deemu kanaami. Baadiyyaa gaara Rabbii keessa kan jiru karaa makiinaa kan jiru. Namni ija hin qabne bobba'ee gala sheekha ooyiruu dhaqee qotee gala. Ani namticha tokko arge karaa biyya hirnaa doobbaa jedhaniin hirna kana bira magaalaa dhaqee bar hirna horii bituuf. Miskiina wallahi. Ija hin qabu namtichi bee. Galgala ogoo gale Abdallaa moo maal jedhanii Abdallaa aboo horii bitee ee bite jibichi ammaaf xiqquma hegeree ni qabaa jee bar. Quutuura akkamitti ijaan arge akka jibichi hegeree qabu. Si ajaa'ibaa beekee ishee ufiif dhaqee bitee harkisee galche nam tokkoon harkifnee. Bitee jibichi bareedaadha ati ammaaf xiqquma hegeree ni qabaa jee bar. Shuuf hegeree jibicha kana jibicha boru guddatu ta'ullee akkanuma harkumaan tuttuqee beeke. Asii galee eenyu namticha kana akkana gargaare Allah. Wa hidaayatul asammi nama gurra hin qabne immoo an yafhama maa yuqaalu waan ja'an akka hubatu isa godhe Rabbiin. Gurra hin qabu namtichi kun maalitti gargaarama? Wanni qaxab jee takka isa jala dabartu waa hubata ijumaan laalee hubata gurraan ammoo hin dhaga'u. Asii galee ishaaraa namni ishaarurraa beeka harkumaan akeeka. Asii galee wa hidaayatul caajizi nama dadhabee karatti akka malee ta'e an yasila ilaa mubtagaahu akka bakka inni deemu san Rabbi nagayaan isaan gahu Rabbiin kararra kaaya. Hidaayatu xifli ijoollee xixiqqoo qajeelchuun akkami an yubcidahu ammaa yadurruhu waanuma ijoollee tana daa'ima kana miidhurraayi Rabbiin eega subhaanallah. Tikni Rabbii bal'aa beeki ijoolleen nuti qofaami ka eegee beeki. Allahatu eega ijoolleen tun waa meeqa mudatti manuma nagayaa kaama keessa deemtu kanatti kufiinsa akka malee kufti malaayikaatu harka jala qabaa nuun jee warri keenya. Dubbii ajabaatii beeki. Malaayikaa harka jala qabaa jedhan ijoolleen humaan taatu jedhan sabiyyiin kuftuus humaan taatu malaayikaa harka jala qabaa jedhan tika Rabbiitii beeki tikuma Rabbii sanitti. Haa malaayikaan jedhamu malee tika Rabbiiti akkas jechuu isaaniiti akkas barbaadaniiti. Akka malee hin taatu abadan Rabbii tiisa ijoollee tan waan isii dararurraa Rabbiin tiisa. Xayyaarri kufee namni hundi dhumee daa'imni tokko baya. Makiina caccabee namni hundi dhumee daa'ima immoo harma haadhaa harka afaanii qabu baasan guyyuu akka kun duniyaa sanarra guutu. Aqli daa'ima harma luydu fa'aatu baya makiinaa san keessa. Mana gubate keessa daa'imni baya. Fooqii afraffarraa darbamee daa'imni baya. Guyyaa hedduu eenyu tiise? Allah. Wahidaayatul ajamawaati waan afaan hin qabne, waan afaan hin beeyne jechuufi waan hin dubbanne jechuu, waan hin dubbanne tiknisii an yagriza fi nufuusihaa, Rabbiitu qalbii isii keessa kaaye, maa fiihi qiwaamu hayaatihaa, waan ittiin jiraattu, citaa dheeddee, bishaan dhuydee, waan faayidaa isii qabu, hallayyarraa gortee, qorerraa gortee, xamadarraa gortee, waan hamallee horiin akkanuma fuunfatee ilaalee irraa goratu. Xamada yoo as keessa illima horiin akkas ni beektaa, yoo batachaatuma ta'e malee akkanuma fuunfatee bira dabra, hallayyaa akkasii bira dabra, qoree bira dabra. Maaltu akkana isa godhe? Rabbiitu waan hamtuu akka irraa baqatu, waan isa fayyadutti immoo akka godhu Rabbi keenyaa godhe. Wata'lamu madaarraha, waan isii miidhu beeku, hallayyatti hin deemtu, boollatti hin deemtu. وتعلم المخاطر يهدي التائهين في الصحاري، نما راري خيسا بدي دمامي خرا ديمو ولالي barahaa keessa badellee Rabbiitu qajeelchee akka itti namatti ba'u godha. Dubbii hamaa beeka takkaan nu mudanne malee dachii samii wal fakkaatee namni gara goru wallaalee, bahaa fi dhihaadda wallaalee, namni barahaa Liibiyaatii fi Suudaan kana biyyarraa yaana jee namni keenya dachii keessa dhama'ee lakkoofsan qabu Rabboota kechaa beeka. ويهدي القارئ إلى موضع معلومات، نما waa dubbisu bakka inni dubbistoota keessa ta isa fayyadu, ta ijoo taate Rabbiin irra buusa, odoo dubbisuu bakka isa irra dhufa. ويهدي المكتشف إلى الاختراع، nama waa qoratu, nama waa barbaadu, nama qoratu akka waan barbaadu san irra gahu, qorannaan isaa sun akka milkooytu, waan sirchii irra godhu jiru san akka milkaawee waan bareedduu argatu hata itti qajeelchu eenyu? Allah. Leannoo waan santu namaa faayidaa qaba. Waan inni itti laffoo jiru santu hawaasaaf faayidaa qaba. Amma si galee? ويهدي المجتهد، nama masalaa ilmii takkaaf tattaaffii godhu daliila akka inni qunnamu Rabbiin isa godhe. Masalaa wayiin barbaaddaati akka daliila san qunnamtu Rabbi si godhe. ويهدي الداعية، nama daawaa godhu, nama barsiisu, nama gama Rabbii nama yaamu Rabbiin ni qajeelcha. Akkam karaa sirrii ta'e hoggaa barsiisu, hoggaa daawaa godhu, hoggaa namatti haasa'u, karaa bareedaa ta'e Rabbiin kennaaf. Akkasii beeka, waan namni tolfatuumi beeka. Akka itti jechi kee kun nama dhaqqabu, akka jechi kee kun itti nama fayyadu, yoo akkamitti haasoyte nama fayyada, yoo akkam goote bu'aa buusuu dandeessa, Rabbiitu irra kaaya. Masii galee? ويهدي الأب، abbaa garii kararra kaaya، إلى الطريقة المثلى، karaa bareedarra kaaya، في نصح ابنه، akka itti mucaasaa kana gorsu jechuudha. Ilmoo tana namuma gorsuu deemtu tokko akka itti haasoytu qabdaa beeka. Rabbiin tawfiiqa sii kennee karaa bareedan ilmoo tee tanatti haasoytee akka amansiiftu Rabbiin si gargaara. Isan jiruun jireenyi eenyu kan nu qajeelchu, kararra nu kaa'u? Akkas jedhanii. يهديك بما تظنه صدفة، waan ati wanni kun hatattamumatti na dhufte yoo dingatuma akkana taate akka jedhan tokko wama sanii Rabbiin si qajeelche gisee garii duuba. Waan ati itti yaadin. يهديك بآية تسمعها في صلاة، aayata tokko ka qara'an, namni tokko salaata keessa qara'u kaati dhageesseni Rabbiin qajeelloo si qunnama. Jubeeri binu Muxcim Nabii sallallahu alaihi wasallam suuraa kana qara'uun dhufee je, أم خلقوا من غير شيء، سورة الطور janiin، أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون. Ayata kana isaa magriba salaata qara'uun ani dhufee jee. Inni islaamu inni gaafa sanii beeku ayaanni kun gurrarra na bahee qalbiin tiyya na keessaa bararuuf dhiyaate jedhu. Afaan Arabaa ni beeka. Ayaanni kun itti dhagame. Gaafii tun gaafii jabdu abootuutti amma akkana mataa jabaattu tun sana anaatu isaan uume moo isaantu uf uume moo samiidachiidha uuman? Maal harkaa qaban isaan? Maaliif akka quufan? Maaltu harka isaanii jira? Ayaanni kun akkana jedha, gadheeraadha ayaanni beeka. Qalbiin tiyya na keessaa bararuu dhihaatte jedhu. Ayata tokko dhageessee Rabbi si fayyade. ويهديك برؤيا تراها، manaama ati agarteen gisee garii si fayyada. Nama garii zaahira kanaan waqarree waqarree dadhabnee manaama argee fayyadama. Nama biyya teenyaatti namni manaama argee islaama yoo lafa isa qabu beeka. Nama daawaa itti godhu dhabee kiristaanni manaama argee islaama yoo jawwee tokko itti dhufee halkuu ari'a. Jawween hirriiba kute manaamuma kana keessatti nama huccuu adii tokko garsiisan, nama kana bira dhaqee. Yoo islaamatti malee nagaan baatu jedhee ganama fiigaa dhufa, halkuu hirriiba qabu, jawwee hin dhiisu. Shuuf dalagaa Rabbii jedhe. Tuuti kanaa tuula. Gariin ammoo namticha adii bareedaa tokko dhufa, huccuu bareedu, huccuu islaamaa uffatu. Halkuutti dhufa, hirriiba gama kiyya kootu jedha. Hoggaa hirriiba dhabee masgida qajeela. Tuulaa beeku. Yahdiika biru'ya. Atilleen kanummaan islaamaa kun manaama akii tokko hamaa si garsiisee si tawbachiisa. Yoo mana bareedaa tokko si garsiisee si tawbachiisa. Masii galee akka inni si jira beek. Hidaayaa hogga jedhan waan takkaa lamaa miti. Qajeelloon Rabbiin keenya nu qajeelchu hedduu. ويهديك بنصيحة عابرة، jecha gorsa bareedaa tokko akkanumatti ittillee yaadameen haasawamin, namni kun si gorsullee itti yaadee kan godhin, jechuma ja'ame tokkoon Rabbiin si fayyada. Amata 10 waa dhaggeeffattee 10 keessaa guyyaa tokko fayyadamta. Malee gisee garii akkasii beeku, waa dhaggeeffataa oolu kana guyyaan faayidaadhaa guyyuma tokko wahuma takka qalbii teetirra si bu'a, achi si qabata. ويهديك بكلمة، jecha tokko Rabbi si fayyada، تقع عيناك عليها في كتاب، كتاب مرة osoo bantuu jecha tokko agarta, iji tee irra buutee ija gatiitiin laalta, sanuma Rabbi si fayyada. ويهديك بتأمل، waan tokko gad xiinxaltee san Rabbi qajeelloo sii godhe. ويهديك بومدة غير مسبوقة بتفكير، laal irra dabriinsa tokko akkanumatti waan tokko irra dabarte ka tafakkura illee godhin, ijjumti irra si baate, saniin Rabbiin keenya karaa qajeelloo sii godhe. ويهديك بظروف تدفعك إلى الصواب، haala tokko ka si mudate, haala tokko si mudate, jiruu tana keessa deemtu haalli si mudate sun haala bal'ootii fi haala rakkolee ta'uutu mala. Haalli sun sababaa qajeelloo sii ta'uutu mala. Yoo gorsarraa fudhatte sababaa qajeelloo sii ta'uutu mala. ويهديك بالخوف، sodaa wahii si fide, waan nama sodaachisu, sodaa wahii sitti dhuftee sodaa saniin gama Rabbii keetii si deebisa. ويهديك بالحب، jaalala wahii takka jaalala si darbee, Rabbi jaalattee, Nabi jaalattee, Quraana jaalattee, jaalaluma wahiitiin sababaa qajeelloo sii ta'a. Obboleessa islaamaa tokko jaalattee, oduma isa kana jaalattu qajeelloo Rabbi sii fide. ويهديك بالموت، akka maletti namni ati jaalatu sirraa waa ta'e, sababuma isa irra dhaabbattee jiruu duniyaa waan isin ta'a, sababaan duuti namni keessanii sababaa ta'uu baasii taate. Duuti hiriyaa takka hiriyaadha. Nabiin عليه الصلاة والسلام كفى بالموت واعظا، nama gorsuudhaaf duuti ni geessi jedhe, duuti gahaadha jedhe, takka gorsaa biroo barbaada. Abbaa tokko ka ilmaan dhiisee biraa deemu oduu laaltee galu, abbaa haadha takka ta maatii dhiiftee biraa kutte, harkuma keenya awwaalu, namtichuma kaleessa tilifoonni isaa tilifoonni keenya keessa jiru, har'a hogga isa awwaalle tilifoona isaa hayne kasii beeke. Namticha kalee wajji bobbaanee gallu har'a of biraa dhabne. Ijoolleen kalee abbaan harka qabee deemuun har'a nama of biraa dhabde. Nama gorsa moo nama gorsa? Ni gorsa. Nama Rabbi rahmata godheef ni gorsa. Laakiin qalbiin teenya goggoydee dhagarra hammaatte. Hanga wanni sun dhuftee nu qabattutti, guyyaa nama qabatte beeki, furmaanni jiru beeki, hiikkaan qabu ta'uu balleen rakkisaadha beeki. Duuti hiriyaa teeti maal jette Oromoonni beekta? Namni du'a hiriyaa arge ta'uu fi bakka arge jedhii bara. Du'a hiriyaa teetee hogga garte tan ta'e bakka hawwu garte jedhii beeki. Amma si galee duuti nama gorsitii hin jee, nama duuti isa gorsin Rabbiin gorsa isatti hin qabin jechuutu jira. Rabbi isa gorsin, nama du'a laalee hin gorfamin, Rabbi isa gorsin. Duutillee nama gorsiti. أما سماع القرآن، quraana dhaggeeffatuun، فأصل الهدايات، qajeelloo hundarraa bu'urri kana qur'aana Rabbii dhaggeeffatu. ومن أعظم ما جعله الله سببا للهداية لعباده، إرى قد وان ربي سببا قجلو قبروتان ساتي قده قرآن ربي. فقد ضمن فيه كل أساليب الهداية، وان قجلو جان هند قرآن خنا خيس خير ربي. يقول الله تبارك وتعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. والسريتي هندت قرآن خنا نما قجل جاي، دنياتس آخرتس، ديني في دينكتس، hawaasummaa fi bultis, oollummaas, waan irra sirriidhatti yoo qajeeluu feete عليك بالقرآن، quraanatu gahaadha. Afooshummaa hanga gootu asii galee afooshaan qota quraanaan ijaaramte, oollaan oollaa quraanaati. Quraanatu oollaa sii fila, quraanaatu nama hojii jiraattu sii fila, saahiba hojii jiraattu illee isaa sii fila. Asii galee quraanni waa hunda يهدي للتي هي أقوم، karaan sirrii kan namni isa qabate najaa bahuu taa'u karaa quraanaa kana. Duniyaa kanarratti waa hedduu dabree beekaa. Isin amma namni fuula kiyya dura taa'u kuni nama garii yoo ta'e malee nama waa hedduu jarrabe. Sagantaa hedduu duniyaa tanarra uumame. Ta namni tokko kophaa uumuu fi ta gareen takka uumtuu fi sagantaan tun yoo feete gariin maqaa amantiiti, gariin hawaasummaadha, gariin siyaasaadha, gariin tuula dachiidha. Mee khaatimaa sagantaa sanii ilaali bee. Eessa jirti khaatimaan isiidha? Gariin shafaa taate, gariin xiqqoo ol deemtee duute, gariin dulloomtee turkuftee nama awwaaluu dhabdee. Shuu'ii ilaali ati, shuu'ii sooshaalistii nama qabrii isii qabbaruu dhabde. Wanni duniyaa tanarratti oowwe yoo jiraate akka sooshaalistii sanii jiru. Ganda keenya nu dhuftee ooyiruu ganda keenyatti baandiraa keessa dhaabbatte, ooyiruu ganda keenya ta'in hanqotu. Kunoo Sheekh Qaasimii Qajaloo beeka. Nuti nafnee beeka takkaa waan biyya keessa ni facaate, sagantaa akkasii biyya wal geessa hayaata Rabbi irratti hin galle. Subhaanallah, guyyaa Rabbiin duniyaa tanarraa sagantaa san cabse ani atoorara ganda tokko dhahee soomana. Atoorara ni beektaa mee? Uummata 70 Raashiyaa bulchite. Lola. Uummata 70. Guyyaa kutte immoo namni sabiyyii shafallee hin fakkaanne guyyaa kutte. Har'a warra san yoo agarte wal malee hin nyaatanii, hojii malee hin nyaatan soomana keessa. Har'a warra gartanii caffee gaara ta'e abbaa gartaa hin jiru, bar warri gaafa sanii dhaabi sun gartanii har'a hin jiru. Tokko illee hin jirre hin jiru. Nuti atoorara baadiyyaa dhayne, magaalaa takka irraa kaane. Gandi nuti dhufne kun ganda Amraachiiti. Amraachii jedhanii warra sanii bar warra ooyiruu waliin qotu san. Manguddoon tuni ta jiruu duniyaa irraa muratteetu taa'ee waa afaan kaayata. Jiruu duniyaa waan jedhu irraa sabbartee zaatumaa jira malee. Teenyee haasofnee darasaan dhugaanii mirqaanti. Kana adeeroo insha Allah waan amma harkaanuu qabu kanallee rabbummaatu nurraa fuudha, bal'ottis numa baanaa jenne gaa soomanaan haasawe darasaadha. Darasaa baraarii. Allah yaa ilma kiyya jee jaarsi. Yaa ilma kiyya. Umma kana warra Rabbiitu wajji jira, ofirraa dhiisinaa jedhu. Akkas jee beekaa adeeroon kun. Wallaahi. Hatta idha stay'asa ar-rusul wa dhannu annahum qad kudhibu jaa'ahum nasruna fanujjiya man nashaa. Waan juunii wallaale jaarsan amansiisuun hin danda'amu. Waan inni keessa jiru waan hamaadha. Ooyiruu keessaa ari'amee ooyiruu isaa baandiraa keessa dhaabbattee inni bakka itti goruu dhabee mana isaatii gabbayee ol deebi'a. Abraachis hin seenu, du'eetiin dabra jee taa'u jira. Rakkatee duniyaa irratti himee. Odoo soomanni amata dhufuun ga'iin amraachiin jiiti. Magaazina midhaan itti guuruuf jaaran gabareen itti oriitee zingoo takka takka keessaa luqqifatte. Amanni odoo ga'e. Shuuf aakhira umritti jaarsi sun ilaa darajaa sanii ga'e. Eessa jirti amma sagantaan sun? Tuula duniyaa tana gubbaa. Qur'aanni amata 1448 jira sagantaan tun. Ilaa aduu har'atti sagantaan tun ni deemti. Ilaa qiyaamatti illee deemu teessi. Hattaa yaritha Allahu al-arda wa man alayha. Akkasii beeku. Duniyarraa sagantaan yoo kaayoon itti duulamte takka Qur'aanaa jirtu. Qaraa adeemaa dubbisa. Kaayoon namni akka gaarii dura dhaabbate takka Qur'aanaa jirtu. Funyaan uree ka injifates takka Qur'aanaa jiru. Akkanaa beek, karaan kun jabaadha. Qabadhu irra cichi. Namni karaa kana deeme ni milkaa'u. Tijaara yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Naggada kasaaraa hin qabne keessa jira. Fayastahiilu ala caalimin caamilin bimaa fil Qur'aan an yusaaba bizayghin mustahiil je, waan fakkaatuu miti je. Namni Qur'aana beeku tokko ka waan Qur'aana keessatti Qur'aana keessa jirutti dalage jallinni isatti dhufuun ow inhiraafin kararraa maquun isatti dhufuun ow nukuusin yoo uf duuba deebuun isa dhufuun mustahiil jedhu. Namuma dhugaan Rabbi amane ka waan beeku sanit dalage Rabbiin kararrallee isan maysu, uf boodallee isan deebisu jedhu. Si gala amma afaan Oromoo? Wa qissatu islaami Umar bin Khattaab. Umar bin Khattaab akkitti islaamawe qissaan isaa beekamaadha. Faqad dakhala alaa ukhtihi, mana obboleettii isaa seene. Zayd ibn eenyuti qaba, mana obboleettii dhufe Umar. Khabbaab bin Aratti mana kana jira, Qur'aana qaraa'isuu jira. Hoggaa Umar alaa dhufe dafanii dhoysanii waa jala naqanii huccuu irratti guranii dhoysan. Umar yoo mucaa namticha kana mana kanatti arge balaan buute. Umar inni islaamin yeroo sanii beeku. Maal godhaa jirtan? Gunguma wayii dhagahee jira duuba. Warra gungumu dhagee mana. Maal gungumtan jeeni. Lakkii, waan gungumne, warra akkanuma jira. Fidaa waan gungumtan. Yoo waa isiniif fitaa. Kenni waan san hin kennu sitti jette. Maal? Wanni kuni waan xaahara, ati namticha mushrikaati, hanga islaamituu harkaan tuquu hin dandeessu jettee. Obboleettii beeke. Shanyii jajjabduu beeke. Kabalatti gallakkisee fuula diimeesse, dubbii waliin dhaabbatte, du'eetiin dabrameetu qiyye. Dubbiin wal qabdi mana keessa oliin dhaabbatte. Umar oduma dhaabbatu sheena obboleettii kabaluun kunis dubbiin dubbii jabaa ta'e. Booda hoggaa inni xiqqoo daf jedhe, namtichi dhokate kunis as bahe. "Yaa Umar keenya, yaa Umaroo, yaa Umaree keenya, Nabiin dhaga'ee jira sallallahu alaihi wasallam, 'Yaa Rabbi, Umar lamaan irraa tokkoon amantii tana jabeessi' kajuu, Umar sun tokko si hedduu si eegaa jirani. Yaa Umar, dhaqqabadhu, namni si duran dabrinii," jedhu. Daqiiquma tana wal guuratanii Nabi bira kutan sallallahu alaihi wasallam. Islaama eebee hankanumaa bee nasi galee. Umar kun eega guyyaa islaamawerra, falammaa qara'a fi safiihati, waraqaa san hoggaa qare, maaltu keessa jira? Suuratu Xaahaa keessa jira. "Xaahaa maa anzalnaa alayka alqur'aana litashqaa illaa tadhkiratan liman yakhshaa" kana arginu. Achirraayi sajada qalbuhu fi mihraabi al-iimaan. Odoo qaamni sujuudin qalbiinsaa mihraaba iimaanaa keessa sujuude ayata kana arge. Achiin gama Nabii dhufe. Eega guyyaa san islaamawe mihraaba san keessatti qalbiinsaa, mihraaba iimaanaa keessatti qalbiinsaa sujuudde. Umar isaa sujuudu du'e mihraabatti waraana. Eega guyyaa sanii hin jirjirre, hin sharafne, uf duuba deebi'e. Turaa maa huwa shucuuru alladhii shacara bihi? Maaluma miirri yeroo san Umarii dhagayame? Wamaa huwa alyaqiinu alladhii nazala qalbahu fi tilka sa'a? Maali yaqiinni dhugu'oomsinsi akkanaa ka yeroo sanitti qalbii Umar irra qubate maaluma yaa dhiiroo? Wa kam fil qur'aani min hidaaya? Hedduu qur'aana kana keessa qajeelloo adda addaa jira. Gadadnaa canhaa xarfa tadabbur, nuti ija teenya ta wayin xiinxalan irraa maysinee xiinxaluu dhabne. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟ ما لفتدب انتيتن تنتلا دمنين نجل دبره. وكم فيه من إرشادات، qajeelfama hedduu quraana keessa jira. Inqafalat anhaa quluubuna, qalbiin teenya irraa qollofamte. Rabbi qalbii nun qollofini. ومن أشكال الهداية، gosa gartee bifa qajeellorraa، أن ترى رؤيا، manaama gartee، فيها شفاؤك، manaama fayyaan ta'e keessa jirtu agartanii dhukkubsattan. Manaama fayyaa ta'e Rabbi manaaman si garsiisa. Asi galee waan dawaa sii ta'ullee si garsiisa yoo fedhe. أو تحذير لك، yoo si akka malee baxraanee ergaa wahii manaama si dhufte tasi adabachiifte, yoo waan kanarraa si baqachiifte. أو إرشاد، qajeelfama wahii si dhufe. يقال إن أحده، akkana jechuutu jira haasawni, namticha tokkotu dhukkubsatee jira. فرأى في منامه، manaamatti argee jira namtichi kun. Namtichi dhukkubsate kun manaaman arge. Maal arge? أن علاجه، dawaan kan kee، في لا ولا as keessa jira jedhaniin. Dawaan kee لا ولا maal jechuu? Katabbiin kun لا ولا, wal'aansi kee as keessa jiraa jedhaniin manaaman. فذهب إلى شيخ، sheekha gandaa bira dhufe، يسأله، gaafatuudhaaf. فقال sheeyni maali buu kenni? لا jechuu bar no jechuu hoggu lamaa bar no jaa bar. Miskiina wallah, masii gala afaan Ingilishii beek, masii gala. لا لا jechuun afaan Arabaa kun hi'oo hi'oo jechuu beek, miti miti akka jechuu, miti miti hoggu lama jedhan. Akkamiin miti keessa dawaan jira? Sheekichi bira hoggaa dhufe, sheetichi naa qo'atana waan beeku jeen. Maali wanni akkanaa jedhama? No jechuun hoggu lama hiika maali kun jee? ولكني أختم القرآن كل يومين، akkinaa bood an xabiyaa kiyyarraa qur'aana guyyaa lamatti khattama jeen. Qooda Rabbiiti beek. Nuti eega qur'aanni akka daawwititti fuula keenya nu arge amata beek. Akkuma Rabbii hime, akkuma daawwitittu akkanumattuu eega laalle keessatti uf agarre amata meeqa karraa jabaadha. Bara dheengaddaa soomana nu arge fuula keenya akkana gurraacha moo diimaa uu qur'aanni nu garree bar fuula nama Rabbi rahmata godhe guyya lamatti qur'aana khattamaa jeen. فأمهلني، mee yeroo naa kenni، لعلي أجد شيئا في القرآن، قرآنا قرأ خنا خيست أرجون أولو وان تكو، أعبر به رؤياك، خمنا ما خن خنا تنسي فسر جي. Mee guyyaa lama naa obsi. شوف تدبرا قرأ يجو بيخ guyyaa lama silaa ختمه. وبعد يومين جاءه، guyyaa lama bulee itti dhufe. وقال له شفاؤك في زيت الزيتون جيني. Dawaan kee zayita zaytuuni jee. Akkam? Akkam jechu sheekota? Qaala ta'aalaa fi suurati Nuur yuuqadu min shajaratin mubaarakatin zaytuunatin laa sharqiyyatin walaa garbiyyatin laa walaa jechuun sun kana hulu laa sharqiyyatin walaa garbiyyaa jechuun. Deem zayita zaytuunii fayyadadhu jee dawaan keessanii. Mana as keessaa baasee kullu shee quraana kana keessaa argatan jechuu isaati. ومن أنواع الهداية التي تشبه الهداية بالرؤيا تمو منام ربي نما قجيلشو فكات لما فيها من معنى الاستنباط معنى سوى والفكات والاستدلال بالشبيه على الشبيه وهو الفكات تو وللرا دليل فتو وهو دليل فتو والفكات الاستشفاء بعمل طاعات Hujuma bareedduu ati dalayde tanaan dawaa barbaaduu. Lahaa sifatun qariibatun min haalil marad. Hujii bareedduu ati dalayde ta dhukkuba kee wajji wal fakkaattu jechuudha. Hujuma amala saalihaat kanaan waan dhukkuba harkaa si qabu kana wajji wal fakkaatti. Jaa'a rajulun ilaa ahadil ulamaa'i yastashkil istisqaa. Nama tokkotu ulamaa'itti dhufee Istisqaa'an na jiraa jeen. Istisqaa'a jechuun maradu dhukkuba tokko tatajamma'u bisababihi sawaa'ilu sababaa isaatii dhangala'aan jismii namaa kana keessa walitti qabamee namtichi iita'u yoo fedhe garaan kunis takka iita'u istisqaa'a jedhanii isheen qaasin faatu qajeellu beekaa leen xibbiin beeku istisqaa'a jedhaniin dhukkuba kana. Aboo bishaan kanaatu iita kana fida oga garaa guute. Amma gaa Gize gariin ni jeesalle yoo wallaansa dhabe. Fa'uusaahu maal jeen deemi eela bishaanii qoti waqfii godhi jeen. Masii galee namtichi deemee eela qotee waqfii godhee fayya jedhe. Maaltu wal fakkaate amma eela fi bishaan qaama namaa bishaan qaama namtichaa guute kanaa fi eelaan wal fakkaate. Bishaan lafaa bahuu fi bishaan qaama isaa. Ra'a haadha al-caalimu Aalimtichi amma gorsa kenneef kun maal arge? Tashaabuhan, wal fakkeenya, beeyna inhibaasi sawaa'ili fil jasad, dhangala'aa qaama isaa keessa wali qabamee fi wanhibaasi ilmaa'i fil ardi, bishaan dachii keessatti wali qabame wal fakkaata. Fadhanna anna haadhihi xaa'a, ibaadan namtichi kun ittiin wal'aanamuu qabu eela bishaanii ummataa baasuudha jee. Mushaabahatan lihaalil maradi, haala dhukkuba namtichaa fakkaata. Ahadu zumalaa'i yukhbiruni, Saahiba kiyya tokko na himee jedhamti kitaaba kana qopheesse. Annahu dahasa ibnata akhii zaat alcaamayn bisayyaaratihi aljiib makiinaadhani intala obboleessa isaa ta amata lamaa makiinaan dhadhabu. Rabbi nu halagu. Waanuma gufuu fi gufaata jenna. Wanni ittiin deemnu makiina ta keessa yaanu makiina. Asmaa'ullaa husnaa kana Rabbi dallawa isinii haa godhu. Gufuu fi gufaata gommaan keessan Shimbirroollee akka hin tuyne Rabbi isin haa tiisu. Miciyyoo adeera ta'uu jechuudha bara. Intala obboleessa isaarra makiinaa baase. Wahuwa zaahibun ila salaat. Gama salaata deeme. Duuna an yadri odoo beekin hin agarre akka kanatti biyyoo irra baase. Fahuri'a bihaa waaliduhaa ila almustashfaa fuudhanii miyyoo abbaan haakimatti hin fiige. Walmawtu yaluuxu bayna caynihaa duuti xiqqoo malee alaamaan du'aa fuula sirraa mul'atuu eegale. Wal axibbaa'u doktorran maal jedhaniin miciyyoon tuni parsantiin du'a siidhaa 80 jedhe. Parsantiin jireenyaa 20. 80ni du'a agarsiisa miyyoon kalaas kutuuf deemti jedhaniin. Fattasala ibnu cammin lahum ilmi adeera isaanii tokko itti bilbile bizamiili kabiroo ilmi adeeraa kabiroo saahiba kiyya kana bilbile. Ka amma miciyyoo namarra makiinaa baase kan mi'iyyoo obboleessa ofirra ilmi adeera isaa itti bilbile. Mustakbiran wa naasihan maalirra jirta jee gaafatee nasihaa yaadee akkana jee. Wa awsaahu bisur'a dafii fiigi re'ee takka qali foon sii sadaqadhu niyyaa miciyyoo tana rabbi naa haa fayyisuutiin dafii sadaqaa godhi jeen. Masii galee fafa'ala maa awsaahu namtichi ni dalage waan ilmi dhaabeef falam ya'ti alfajru odoon bari'in illaa waqad ukhrija tilka alxiflatu miciyyoon suni bakka koomaa keessaa wayyooytee koomaa keessaa baasanii bakka namni noormaala ciisutti deebisan halkan sanitti. Masii galee hadallahu ibn al-ammi rabbiin ilma adeera isaa kana maalitti qajeelche beeyta ilaa tanaasubi maa bayna al-lahmi al-mutasaddaq bihi. Foon amma isaan sadaqanii fi foon miciyyoo ka makiinan irra baate san walin laale namtichi. Foon foonumaa wal laalanii deemi sadaqaa baase foon miciyyoo haa fayyu jeen. Fakaana shifaa'u min Allah ka fayyise Rabbi min tawaqqu'aati al-atibba'i akka doktoran itti yaadan illee mi fayyaa argatte miciyyoo. Hada Allah amma al-hidaayatu bi nasihatin caabira gorsa caabiraa jechuun akkam jechuu gorsa itti yaadamin kanuma akkanumatti namarra sirra bu'e jechuudha. Masii galee kanallee Rabbi nama qajeelchaa jee anna mughanniyaan kaana hasana sawt wallisaa tokko sagalee bareedduu qaba. Marra bihi ahadu saalihiin namni nama Rabbii tokko isa walitti dhufan wal beekan namuma biyya takka ati gaa namni namtichi kun sagalee bareedduu qaba hoggaa wallisu. Faqaala lahu maa ajmala sawtaka yaa boo sagaleen ta'e hedduu bareeddi. Yaa leeytahu tughannii bil qur'aan silaa wallee tana odoo qur'aana walliftee jeen. Amma sagalee bardu biyya baati gorsa kuni beek. Rabbi balaa sitti haa basu dachii Rabbi balleessiti hasabu jahannama silaa jaaniin illee namni akkas nama godhaa beek. Yaa abalu sagalee bareedduu qabda. Odoo weedduu tan qur'aana Rabbiitiin as deebitee weeddifte silaa qur'aana kanaan bareechite jeen. Bara amma jechuma gabaabaa jedhanii wal bira dabranii beek. Waan sheenileen itti yaadeemi karaa odoo deemuu jecha kana jeenii bira dabre namtichi sun yeruma san irraa toobatee nama qur'aana qara'u ta'ee jedhe gorsuma san Rabbi isa fayyade gorsaan itti yaadamin jechuudha. Waqad yahdiika bitta'ammuli xiinxaltellee si qajeelcha. Waa xiinxaltee jechuudha. ومن أوضح شواهد هذه الهداية xiinxala wahiitiin qajeelorra ga'uun قصة نبينا إبراهيم والذي عندما جن عليه الليل رأى كوكبا. نبي إبراهيم تفكر قريبه فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي فلما أفل أكسي أوفي xiinxalee saniin dhugaa jirturra ga'e ummata garsiise jechuudha. Yabsuru min culyaa'ihi attaa'ihiin Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala gararree bakka jirurraayi gararree sarraa arga gadi laala yaraa hidaaba dayaa'i karaa gartee namni keessatti ergaramu gaaraa fi bu'ii ce'ii namni keessatti ergaramu waqad iltaffat min hawli arwaahihim ummata dhama'ee gara gorwallaale san ergaramni isaanitti marse. Fayash'alu lahum fi lleyli qabasan Rabbiin ifaa wahii qabsiisefi fayarawna bihi xariiqa karaa arganii karaa nagayatti bayan warra dukkanti qabde gaara keessa qabame akka malee cufu Rabbi subhaanahu wa ta'ala ifaa godhee baasa. La yahdiika li'annaka fulaan binu fulaan Rabbiin hogga si qajeelchu waan ati abaluu taateef himi waan ilma abaluu taateef himi waan warra abaluu taateef himi waan gosa abaluu taateef himi bal li'annahu shaa'a si qajeelchuudha fedhe yahdii man yashaa'u ilaa siraaxin mustaqiim waan ati isa bira galata qabduuf himi yoo gosa warra tokkoo yoo abaluu waan taateef himi waan si qajeelchuu fedheef si qajeelche qajeelloon gosaan hin argatan qajeelloon aangoon hin argatan qajeelloon horiin hin argatan silaa odoo akkasii argamte ilmi nabi Nuuh hin jallatu ture duba odoo qajeelloon shanyiin argamte Abuu Lahabii fi Abuu Jahal hin jallatan turan sila. Masii galaa. Qajeelloon Nabi Nuuh Rabbitti waywaatee ilma isaatii dhabe. Nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rabbitti waywaatee Abuu Xaalib akkasi karaa san irra kute. Qajeelloon raabsii Rabbii keenyaati tawfiiqa isaati. Rabbiitu gabrootan isaa qunnama. Rabbiin karaa qajeelloorra nu haa kaa'u. Fata'arrad ati wanni sirra jiru dayla gali labbaa gali. Bi-islaahika qalbaka qalbii kan kee tolchuudhaan ilaa tilka almashii'a fedhii Rabbii saniif qophaawu nama qajeelloo Rabbiitiif qophaa'u ta'i fastahduuni yaa ibna aadam yaa cibaadii kullukum daalluun illaa man hadaytu fastahduunii ahdikum isin hundi jallatoodha nama nan qajeelche malee qajeelloo narra barbaada isinin qajeelchaa. Qad yahdiika summa laa taquumu biwaajibi tilka alhidaaya Gizee garii si qajeelcheet galata si biraa dhaba. Takka Rabbiitu karaa kanarra na kaa'e wayi jenne. Rabbiitu shahaadaa tana afaan na kaa'e. Rabbiitu karaa Nabi Muhammad na qabse nama hedduu dide. Rabbiitu Islaamummaa naa file tanarra na kaa'e nama hedduu dide. Jennee takkaa galata galfinee hin beekne. Qul bifadlillaahi wa birahmatihi fabidhaalika falyafrahu huwa khayru mimmaa yajma'uun. Wa amila bimuqtadaaha. Nama hedduutu qajeelloo argatee odoo Rabbiin shakkariin wa amila bimuqtadaaha waan isii keessa jirutti hin hojjatin Rabbiin irraa fudhate. Mathalu dhaalika arrajulu alladhii aataahu Allaahu aayaatihi fansalakha minha. أفرأيت الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. Nama Rabbi waa isa barsiise, beekumsa isaa kenne, beekumsan hin fayyadamin, jalan deemin, ittiin dalagin, Rabbi subhaanahu wa ta'ala beekumsa irraa fudhatee namtichi sun jallatee فكان من الغاوين ta'e. Quraanatti nuu hime Rabbi hedduu. وقد يهديك ربي si qajeelchet فتشكره Rabbi galatoonfattee وتعمل بمقتضى الهداية waan qajeelloo sun uf keessaa qabdu dalayde فيمن عليك بهداية أخرى qajeelloo biroo sii dabala. والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم. والذين اهتدوا زادهم هدى ما قال أكسنا ما أقول. ثم يبدو ويجعل حياتك jiruu tante sii godha هدايات qajeelloo يمسك بعضها ببعض qajeelloo waliin dhaabbatu taate Rabbi sii godha. Dogoggora si laga, mucuca si laga, kararraa maquu si laga, hanga lubbuun tante jirtu Rabbiin qajeelloo irra si kaaya. فهؤلاء فتية الكهف أصحاب الكهف joollee jansan dargaggeeyyisan إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى Rabbiin jeensan gadaa ijoolleen sun rakkatte. Qissaa san ni beektan. Amma san jala deemee kitaabni kiyya akka karatti hafun barbaadu. Amma Shiraa Ibrahim duruu bishaan naaf deemee akka kalee na biratti argee dhabe malee nama sheeti jedhu waan dhaabuun qabu haa bishaan dhuguu jee bishaan na fide. Ani wayin bishaan dhuguuf eegalee kana nama si kana Ibrahim fayyaa deeme wallahi. Akkasitti qissaa kana ni beektan. Asaabul Kaaf kana gadaa ijoolleen akka Asaabul Kaaf tun uumamte keessatti haala hamaatu biyya san ture. Gabaabdumatti ijoolleen warra Ruum jedhan kana gartee gaafa san biyya Arabaa tana, biyya Arabaa amma Filistiin, Lubnaan, Suuriyaa, biyyoota kana Ruum jedhanii tuuti takka bulchaa turte gadaa dheeraa jechuudha. Roomuma Xaaliyaan tana taate fi ta'uu dhabdellee waliin dhiyaatti, yumkin waliin dhiyaatu siin mala. Gadaa kana namtichi badaan tokko argame hedduu nama cinqitu. Mootiin badaan tokko dhufee nama kafarsiise, nama hanga jirullee kufrii dirqii godhe. Funyi gurguree namni kafarii biyya san keessa kan jiran. Namni sodaatee kafare, lubbuu sodaatee ofirraa kafare. Ijoolleen nama 7, dargaggeessi nama 7, qaama dura hedduun cimin dubbiin kun isaan dhibe. Akkamiin namni karaa Rabbi irraa gora jedhan. Dhiiroo malumti keenya maali, maaltu nu mudate jedhan. Aboo waan kana waan qeeballu cubbuu tana malli keenya maal jedhan. Achirratti jedhu walitti haasawee aboo eega jara kanarraa ka gorru taate, eega waan isaan naannessan kana ka dhiifnu taate, as jiraachuus hin danda'an ammas. Amantii ofii isaan qabatanii jiraachuu hin danda'an. فأووا إلى الكهف waliin jedhan. ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا. Rabbumaan rahmata nu godha, isumaan nu nyaachisa, isumaan nu soora, isumaan nu eega. Goda ganda keenyaa haaseennu jedhan. Gaafa garii goda filattaa bee mana bareedarraa boolla dhintee filatta. Gaafa garii jiruu dhoggaadhu goda kana haa filannu, haa seennu, nyaata dhugii yaadnu, Rabbi irratti hirkannaa jedhan. Khalaas deemanii goda seenan. Asaabul Kahf jechuun achirraa dhufe. Goda isaan seenan san biyya tamii Rabbiin beeka. Karaa ordoo kana suma godhan olii gad oofanii namni garii nu Asaabul Kahf kana jee ka goda san irra dhaabbatee waan nutti qara'us gaafa miidiyaa kana dhufeetuma jira. Immoo goduma tokko nuti hanga sun waan nu rakkisu hin jiru. Laakiin tuuta san Rabbiin goda san seenanii هداهم yeroo duratti Rabbi isaan qajeelchee dura islaamummaa iimaana irratti akka eeggatan isaan godhe. ثم هداهم أيضا eegana ammas isaan qajeelche بأن جعلهم صابرين karaa san irratti akka obsan isaan godhe iimaana san irratti. ثم هداهم ammallee isaan qajeelche بأن دلهم على طريق النجاة karaa furmaata irra kaaye. Hogga isaan rakkatan deemaa goda seenaa kana irra kaaye. Hidaayaa beek isumaa itti qajeelchee beek. ثم هداهم ammas isaan qajeelche بأن هيأ لهم isaaniif qopheesse حالا أنجاهم بها akka itti isaan najaa baasu rafaa jeen ofirraa. Kun hundi eenyutu karaa kanarra kaaye? Akka gama godaa deeman san godhe. Hoggaa goda san dhaqan ammoo akka rafan godhe. Qajeelloon tun tarabbiiti. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا jeen amata 300 fi ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا تسعا amata 309 rafte. Namni ni rafanii bar. ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال beek hin dhumne bar. Hirriba ajaa'ibaa, hirriba bareedaa namni rafee ganama jee lafa qabu hirriba akkasii rafan. Amma 300 nama eeda rafee ganama ka'e halkanuma dheeraa biyya Kanaadaa kana jechuudha. Amma si galee amma harkaan qabu kana taasisu amma si galee galgala itti hiitee ganama amma si galee jara kana Rabbiin akkana godhe gargaare. Maal jee? Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Bar ijoolleen sun waa nama taphaatii miti bar. Tuuta Rabbiif itti amantee imaana qajeelloo daballeef jee duuba. Hoggaa ati imaana tattaaffii goote Rabbiin qajeelloo sii dabala. Fi wasati sahraa al-muzlima, gammoojjii barahaa keessatti, barahaa dukkanaa, laa ta'lamu ayna tatawajjahu, gara gara galtu wallaalta dhamaate dachii keessatti. وعدم معرفتك هذه gara deemte wallaale jechuun ta'ani al-mawta al-muhattam, duuti sitti murtooyte jechuun. Raaree san keessatti urjii bakka jirtu wallaalte, qiblaa wallaalte, kaaba wallaalte, kibba wallaallaan, gara deemte wallaalte jechuudha. Gara deemte wallaallaan duute jechuudha. Li'annaka bilaa zaadin, sinqiin qabdu, walaa raaxila, waan yaabbattuun qabdu, si akkanan rakkate. Wa faj'atan, hatattamumatti, tajidu shucuuran, waa of keessa garte, shuciiran mulixan, waan tokko kasitti waywaatu, ya'muruka, kasi ajaju, an tattajiha ilaa ittijaahin mucayyan, qalbuma teetan keessaa karaa kana deemi siin jette qalbiin takka, wanni takka duuba gamana gori, akka namaa si dirqisiiftu gamana gori siin jette. Laysa ladayka ma'rifatun bin nujuum, urjii ilaaluun beeytu, ati falakan beeytu. Wa bawsalatuka daa'i'a, qasxii jedhaniin san gartee, qasxii waa nama agarsiiftu tanteetu baddee jirti. Hoggaa lafa keenye qasxiin takka sila qiblaa nu garsiifti, qasxiin sun si harkatti badde. Wa rifaaquka sabaquuka, saahibban kan kee si gatanii si biraa deeman. Fatattajihu ilaa dhaalika al-ittijaa, garuma qalbii tee keessaa wanni takka karaa kana gori siin jette, karaa san gorte. Wa ba'da talaacubi kusbaani sahraa, eeguma qillee maal jedhini hashawwaan barahaadhaatun sitti taphattee as si ooftee achi si oofte. Wa idaa bicaynayka talmahaani, iji tantee agarte basiisa nuurin, billicii biliq ifaa biliqju agarte. Innahum rufaaquka fi hunaak, saahibban kee ka adda baddeen san ifaa isaanii garte. Fi aakhiri nuqtatin min alhayaat, si jirurraa sa'aa 11 boodaa gahe jechuudha. Kutuu malee homaa siin hafe. Akkanuma Rabbiin keessuma kee kanaan gamana deemi jechuun qalbii si darbe, rahmata si godhe, hidaayaa beek, karaa san qabattee najaa baate.